naante anu harran astawaale Sumayyaani mana xaqlaay ministeerii hojjechaa turte dheeyyu moo waan biraan dhagee akkas jedhe isheen kanaaf eda akka aggazaazii xaqlaay ministeeriitti kan bushaartu biyya kanaaf ogummaa akkasii xaqlaay ministeeriirraa argatte jechuudha mana isaa hojjechaa turte to Yaman hin diigamin jechuudha akka jalqaba Yaman deemteeni dura kuma nama kamii mitiire kan dhaqxe isaan ol fuudhanii mitiire kan jireenya mataa isaanii eegalan dura garuu hojii kan hojjetaa turte xaqlaay ministeerii mana isaati abeet isheen duruma carraa qabdi ka xaqlaay ministeeriin ishee jaallata jaarsi ishii du'ee kee ishee jaallata nama carraa akkasii qabudha jechuudha hande iribisma kanaafu baqa beekumsi achi isheetti darbee jechuudha sillalaan achi isheetti darbee jechuudha ageessaniitu nagaan sinifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqa haa ta'u ramadaan har'a ja'a mitire ramadaan ja'a maasha Allah torban tokko ta'u fida waaqa fataayida torban geenyaan baqa sinitti bartaniitu sinitti tola wayne imbosu na ramadaan umummo waan manduma saayu imbosu wayne ramadaan jettanii guma dhaba agiraani akka ramadaanaatti dhufu nyaanni akka ramadaanaatti hojjetamu hamma millee ta'u yeroo ramadaana sirriitti hojjetamu mana nyaanni injirrellee yeroo ramadaana dirqama hin hojjetama jechuudha you know egaa maalan astawaalee maalan dubbachuu dhufe seetanii ayyuuni ana Sa'iidoo jechuudha ayyuu faana wal argeera baay'ee ayyuu faana wal argeetu inni Gondarin deemuu qaba maleedhe ayyuu harka baafate ani Gondarin deemuu dirqamadha jedheetu ayyuu harka baafate ayyuu biraa deemee jechuudha ayyuu biraa innaa deemu wasa dhufe Finfinnee malee ayyuu faana wal arganiiru dura wal arganii turan ayyuu faana voice ishee dhageessaniitu midise garuu ayyuun immoo amma fatanaa ajaa'ibaa keessa jirti hin fitanamte fitinaa keessa jirti fatanaa keessa jirti qormaata keessa jirti Sa'iidooni umaa tokko isheedhaan hin mari'atu waan fedhe ofii masaa dalagachuudha akka haadha manaatti isheelleen gaafatu isheettillee hin himu isheedhaan illee mari'atu baqa ofii masaa akka barbaadetti deemaa jechuudha silaadha manaa ofiitti mumti hin mari'atu illee miti Sa'iidoon gaabbii keessa jira jaallatanis dubbitanis kun beekamaadha gaabbiin immoo durayyuu gaabbeera ammas gaabbii keessa jira garuu waan godhu dhabe malee jechuudha baay'ee gaabbii jabduu keessa jira jechuudha niitii xaqlaay ministeerii niitiin isaa ko xaqlaay ministeeriidha who is she Sumayyaa xaqlaay ministeeriidha kanaafu tokkoffaa Sumayyaa xunnumaatti hin fuudhe jedhe waggaa 17 hin fuudhe jedhe kanaafu Sa'iidooni hin shawwadame hin nyaatame Sa'iidooni hima shawwadame qallaaliin shawwadamne amma gaabbiin balaatti buusaayira balaa itti buusaara jechuudha gaabbiin kanaafu Sumayyaan immoo garaa kutatteetti Sumayyaani garaa kutattee jirti dhugaa dubbachuudha laalama Sumayyaani osoo Sa'iidoo barbaadde otoo fedhii Sa'iidoo qabaatte maaliyyuu haa godhu malee baqa Sa'iidoon jettee osoo barbaadde fedhii Sa'iidoo too qabaatte hamma kana hin deemtu dhugumaan sinin jedha hamma kana hin mankaraartuun jechuudha indee maal jedhama maaksii tokko yoo boriif wal abdatanii dhagaarratti wal hin darbatanii you know namni boriif si abdatu dhagaarratti sin darbatu hin caccabda kaabbaate dhagaani laftuu nama cabsa lafa duwwaan dhagaan immoo akkam dha'ee si caccabsa laphee si cabsa kanaafu Sa'iidooni habiibii kooti jettee of keessaa qabdi taanan
aari qofatu olii gadi ishee godhe taanani hamma kana hin mankaraartu. Dhuguma isiniin jedha hamma kana hin ankaraattattus. Ara ji'a meeqadha? Ji'a jaha oli. Dhaqaa jalqaba viidiyoo irra ilaala. Ji'a jaha ol ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu fedhii ishee irratti hundaa'a waan hundumtu amma. Fedhii Sumayyaa irratti hundaa'a. Sa'iidoon daa'imman koo ijoollee koo waan hundumtu fedhii ishee irratti waan hundaa'uuf jechuudha ammasii. Sumayyaan fedhii Sa'iidoodhaaf hin qabdu taanaan ilmaan koo jechuun faayidaa hin qabu. Dhuguma isiniin jedha bara. Isheen fedhii qabaachuu qabdi. Sa'iidoodhaaf jechuudha. Sa'iidootti deebi'uudhaaf Sa'iidoo faana jiraachuufis waanuma kamiifuu fedhii qabaachuu qabdi. Amma Sumayyaan xaqilaa ministeeriin fedhii Sa'iidoon qabdu taanaan Sa'iidoon fuma as deemee achi deemee mankaraaraa jechuudha. Dhuguma dabara. Dirqiidhaanii dirqiidhaan ijoolleen agarsiisinis hin danda'amu. Ijoollee ishii akka barbaadeen gootee ayyarirras baatee qilleensa karaa barbaade deemtee warra ishii biraan gaatteetti. Waannaanis isa kana dabara. Warra bira ga'uushiitti. Kana booda immoo irruma caalayyuu fedhii isaa dhabdi jedhee yaadaan erga maatii bira geesse. Erga warra bira geesse isaanis hin gorsu. Waan tokko keessa gashu isheen immoo fedhii dhabdi bakka. Nama akkasii godhee jechuu danda'u. Nama akkanumatti lafuma argee karuma irratti toositti nimiin fuudhe sirratti baay'ee warri nama gorsinaan immoo bismaan rakkoodha. Ati walloltee garaa kutattee taana saayistisii dabalan rakkoodhaan jedha. Walumaa galattu Sa'iidooni ani waa'ee Gondar sanaafan haasa'uu dhufe. Waa'ee Gondariif. Naaf hin dhiistu. Naaf hin ilaalan naaf guddatee xarapheessaaree bakka kuuseetu. Gawa kana terbesar. Terbesar. Aku cindendam. Bapa desi. Isi. Hina aja. Ini itu. Kanafu Sa'iidooni uma isheen fedhii yoo qabaatte isa waamte kalas. Kana ala Sa'iidoon ammallee kee Gondar Bahardar yoo deeme eessatti arga. Amma mandara tokko baanii mandara tokko dhaquun ulfaata. Akkamitti arguu danda'a, akkamittis baruu danda'a. Magaalaa kana guddatu keessa iddoo ishiin jirtu iddoo ishii eessatti beeka. Moo zim jedhee mankaraaree deebi'uu barbaadeetu. Dhuguma Sumayyaan isa hin feeti taanaan abbaa ijoollee ishii gara fuula duraattis itti araaramuu barbaaddi taanaan hin rakkistu koottu jettiin bakka. Koottu jetti. Asin jira iddoo akkanaa jira koottu hin dubbannaa yookaan hin haasofna jettee akkan hin rakkanne waati bakka. Karaa nagaallee tasgabbiidhaan isuma sireesillee itti osoo barbaadde amma kana hin rakkistu. Dhuguma dabara. Akka inni garaallee kutatee qurrut godhee akka barbaade haa ta'u. Barbaade ayyuu faana jiraatu waan murtee mataa isaa murteeffatu kanumaafillee isa waamuu qabdi bakka. Maaliif sadhuma afaan ishii keessaa baastee viidiyoodhaan haasa'uurra viidiyoodhaan YouTube irratti deebii walii deebisuurraa an akka kootte jechuudha siras. Sa'iidoon dhiistu baaba dhiisi bakka dhiisi. Sa'iidoon akka hin rakkanne akka hin mankaraarree fi murtee tokko waamtee itti himti turte. Kun akka namoonni baay'een wal waamanii akka hin mankaraarree fi rakkanneef walitti himanii murtee walii wal beeksisan kana isheenillee Sa'iidoo waamtee murtee ishii itti himuu qabdi. Dhugumadha. Namni kun hamma yoomitti rakkata. Namni kun hamma yoomitti immoo mankaraara. Namni kun hamma yoomitti asin naqachin naqa jedha. Dhugumadha bara. Teenshinaawi ta'e bara. Sidaasheen Sa'iidootti deebi'uu feete Sa'iidoo boriif kaawwatte hamma kana hin gidirsitu. Yoo ammoo Sa'iidoo immoo akka inni rakkannis barbaadde murtee mataa isaa murteeffatee jireenya mataa isaa akka eegalu soo barbaadde immoo waamtee wayi ittiin faca'u humaa isheen godhu. Nama biratti haa ta'u, fira biratti haa ta'u, hiriyaa biratti haa ta'u waamtee an akkas akkasii kana booda akkas akkasii jettee afaanitti ija keessa wal ilaalaa osoo itti himtee bakka innillee garaa kutachuus danda'a yookaan karaa araaras argamuu danda'an jedha.
ani baay'ee na dhibee jira waa'een isaanii jechuudha. Basma